Eenyutu waddeessaa? Eenyutu jaldeessaa? Hacaaluun walleewwan Afaan Oromoo cigoon, masaakamaan, qorqalbii fi yaada uummataa calaqqisiisan artiin miidhagsee gurra uummataan gahuun beekamtii guddaa kan horatedha. Weellisaa Daawitee Mokonnon fakkeenya isaa kan godhate Hacaaluun muuziqaan hiree ganama isaa akka ta'e amana. Ijoollummaa kootii kaasee afaan gabnan qabu inuman sirba jedha. Bakka dhaloota isaa magaalaa Ambootti jabbilee fi loon tiksee guddachuun isaa kennaansaa akka cimsatu isa gargaareera. Naannoo manneen barnootaaf gumiiwwan keessatti sirbuus itti fufeera. Abbaan isaa Obbo Hundeensaa Boonsaa kana hin jaallanne. Aadde Guddattuu Horaan garuu gammadoo turan. Abbaan koo doktorummaa fi piroofeesarummaa kana jaallata. Sirbituu mana hin godhattu alalee taatii jechuusaan har'as ni yaadata. Weellisaan Hacaaluu barataa sadarkaa lammaffaa ta'ee wanti isa mudate jireenya isaa guddaatti jijjiireera. Umurii waggaa 17n akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1995 hanga 2000tti Karchallee Amboo keessa ture. Shakkamee akka hidhame dubbata. Akka barataa Oromoo tokkootti waanuma barataa Oromoo irra gahutu narra dhaqqabe. Kun waan haaraa miti jedha. Karchallee Amboon alatti Finfinnee dhufes torban tokko Maa'ikalaawii muuxateera. Yeroo kana mara garuu abbaan isaa gaafa dubbisuu dhufan jabaadhu gurbaa, hidhaan qoraasuma dhiiraati jedhuuniin ture. Sirbuu isaa jibbanis ijoollummaan hidhaatti haamiliin isaa caba jedhanii sodaataa turan. Manni hidhaa garuu waan abbaan isaa irratti jibban akka guddifatu isa gargaare. Haacaaluun mana hidhaatti ogeessa muuziqaa ta'e. Isa dura an sagaleedhaan weellisuu malee walaloo fi yeedaloo barreessuu hin beekun ture. Kanan bare mana hidhaa sana keessatti jedha Haacaaluun. Albama jalqabaa keessaa sirboota 9 achitti fixeen bahe. Walaloos yeedaloos barreesses jedha. Manni hidhaa Amboo Haacaaluuf mana barumsaa ture. Namoota gurguddaarraa akka galaa galaafate yaada qaba. Akka abbaan jedhanis qoraafameera. Hamma tokko bilchaadhee akkan bahu na godhe. Waan hunda of eeggannoodhaan akkan raawwadhu na taasise. Abbaan isaa har'as karaa ilmi isaanii filatetti hin amanne. Daandiin isaa barumsa akka ta'u yaalanis hin taane. Isaanis innis yaada hin kaasne. Gammachuu hin qabani jechuu immoo miti. Sirba weellisaa hangafaa Wasanoo Didoo jabbiloota koo gaafa sirbe guddaa gammadanii ilma abbaa caaleettis fudhatanii guddattuu ilmi kee reef sirbite jechuu isaanii harmee isaarraa dhagaheera. Amma garuu Obbo Hundeessaan ilma dhalchan dhaalchisaniiru. Haacaaluun kan uummata Oromooti. Artistoota Oromoo hedduuf walleen waan weellisanii biraa galani miti. Aarsaa guddaa kaffaluu of keessaa qaba. Yeroo dheeraa eegalee kan ture. Egaa Haacaaluun kanatti dabalame. Sagaleen isaa qarree keessa hin turre. Dafee gurra uummataa seene. Kanaaf immoo ergaa fi hiikni walleen dabarsu akka jaalatamuuf gumaata guddaa godhe. Maqaa isaatiin albamii 2 qaba. Sanyii Mootiif Waa'ee Keenya. Ergasii booda garuu sirba qeenxee irratti xiyyeeffatee guddaas milkaa'eera. Sirbi qeenxee isaa Maalan Jiraa waggaa 3 ol dura gadi lakkifame har'as jaallatamaadha. Waamicha Isaayyaas Afawarqiif godhame irratti galma Barkumee keessatti weelluu weelliseenis uummata Oromoo bakka jiran hundarraa jirraa jedhee sagalee tokkoon jirra jirtu jedhee uummata boonsiseera. Muuziqaan garuu isaaf maali? Hacaaluun yoona fuula guure. Muuziqaan anaaf jireenya kooti. Fira ittiin horadhes, diinan ittiin horadhes. Muuziqaan anaaf keessa kooti. Akkaataa jiruuf jireenya saba kiyyaa kanan itti ibsu, quuqama garaa kiyyaa kanan itti ibsu, muuziqaan waan hundumaa kiyya anaaf jedha Hacaaluun. Aartiin daawwitii uummataati. Gaafa aartiin waan uummata quuqe as baase uummannis hagasuma deebisa. Maalan Jiraa yeroo Haacaaluun gadhiisu hagana jaallatama jedhee hin tilmaamne ture. Maalan Jiraa waanuma keessa kiyyaan barreesse uummanni battalatti galeeraaf kaanis gaafatee galee kanammoo uummanni baruun anaaf gammachuudha. Namoonni hedduun kanneen Afaan Oromoo hin dhageenye dabalatee Hacaaluun weellisaa siyyaasaatti fudhatu. Innis kana quba qaba. Ta'us itti hin dhimmamu. Ani nama siyyaasaa miti. Artistii Oromooti. Jiruu fi jireenya hawaasaa walleetiin xiinxaluun nama siyyaasaa hin taasisu. Yoo jedhanis immoo hin jibbu. Ishoo jedheen jala qaba jedha Hacaaluun. Weellisaa Hacaaluuf fakkeenya ta'e dabalatee weellistoonni Oromoo danuu biyya abbaa isaanii irraa fagaatanii biyya ormaa jiraatu. Hedduun isaanii yoo boqotan malee jiraa biyyatti deebi'aa hin jiran. Kanaafis fakkaata hedduun namaa Hacaaluun biyya keessa jiraachuu isaatti kan raajeffaman. Isaaf garuu akkanatti yaaduutu raajiidha. Yeroo konsartii Ameerikaa dhaqe achitti hafa jedhanii kan eegan ture. Garuu hin taane. An biyya abbaa koottin deebi'e. Ajjeesee biyyaan baane. Akka artistii tokkootti waan natti dhagahameen sirbe. Gara fuulduraattis nan sirba. Biyyaa baqachuun dhaloota kanarratti dhaabbachuu qaba jedha. Kanarraa immoo eenyutu waddeessa, eenyutus jaldeessa jedha. Eenyu waddeessa ta'ee ari'ee, eenyu jaldeessa ta'ee baqata jedhu ijoolleen waddeessaa ennaa xiiqeffatan jedha. Warri sirna darbeef dibbee dhahaniyyuu biyya keessa jiraatu. Keenya addatti maali? Kana uummanni keenyi baruu qaba. Hacaaluun akka weellistoota durii wallee isaanii raadiyoo irratti dhagahanii gammadanii miti. Miidiyaaleen hedduun walleewwan. Walleewwan isaa lagatu. Weellisaan Hacaaluu sirba qofaa miti, jaalalliyyuu ijoollummaatti eegale. Amma bultii horateera. Haati warraa isaa Fantuu Damissee Diiroo ogeettii fayyaati. Intala tokko waggaa 3 dura godhataniiru. Sirbi isaa "Oolmaan kee natti ulfaate" jedhus jaalalleesaaf sirbame. Erga bultii walitti dhufne waggaa 8 oli. Erga jaalalaan walitti dhufne garuu waggaa 16 ol. Ayyaana isheetiin naa milkaa'a.